kwaataritti haadha manaasaa fudhatee ka'ee waggaa tokko erga wajjin jiraatanii manas bitanii akkaataa itti isheen isatti heerumtes karaa obboleettii isaati. Obboleettii isaatu waa'ee isaa odeessa. Waa'ee isaatti odeessee isa booda ittiin heeruma jettee footoo isaa itti agarsiistee footoo ishii immoo isatti agarsiistee booda mucayyoon kun obboleettiin kunii boorsaa ishii fudhattee heerumuu dhaqa jetteetu boorsaa ishii fudhattee iddoo inni jirutti dhaqxee itti heerumtee adeemsuma kanaan kan isaan kwaataritti deeman jechuudha. Nagaa waaqayyo hunduma keessanii faa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u. Egaa waan babbareedduu shi funaanee isiniif fida. Isin garuu maal gootu seetan laayikii godha. Waan babbareedduu isiniif fida barga waxaa yeroon jedhu yeroon achi ba'u waan mirxiin isiniif fida. Diraamaa kan hin taane riyaalitii jireenya namaa irratti waan raawwate jechuudha. As keessaa egaa waan baay'ee barattu. Obboleettiin kun dura waggaa 16tti heerumeen ture jette. Osoo maatiitu jechuudha. Maatiitu heerumsiisaa waggaa 16tti. Booda gaa'illi sun hin taanee fi addaan baate. Mucaa tokko garuu qabdi. Mucaa ishii fiddee haadha ishiitti kennitee ogummaa miidhaginaa kana baratti. Waa'ee miidhaginaa jechuudha. Isa baratti achitti kan obboleettiitti kana barte. Ishee hiriyaa koo jette sana. Hiriyaa ishii sana faana wal baranii baay'ee wal jaallatanii kanumarraan kan ka'ee jaalala isheedhaa qabdu irraa kaateetu ani maatii isaanii ta'uun qabaa kan jettudha. Achi maatii isaanii ta'uun qaba baqa. Isheen kun hiriyaa koo erga taate ishee kana dhabuun qabu firummaan keenya itti fufuu qaba kan jedhuun isheen kun waa'ee obboleessa ishiitti odeessitee hiriyaan ishii kun jechuudha waa'ee obboleessa ishiitti odeessitee suuraa isaatti agarsiistee naamin innis suuraa ishii argee booda guyyaa tokko yoo ta'u qaamaan waliin argine jechuudha. Guyyaadhuma tokko illee ta'u qaamaan waliin argine itti heerumuun deema jettee uffata ishii naamni qopheeffattee shaanxaa boorsaatti naqattee dhaqxe. Gaafa dhaqxu ani jedheen maastarsii eebbifameera. Ani waan tokko illee hin qabu, meeshaa mana keessaa illee hin qabu. Distii tokkoo fi firaashii haphii tokko lafa buusatan kanuman qabaa. Booda yeroo dhuftu akka qabeenyi jira sitti hin fakkaanne itti himee rakkoon qabu. Ani isiniin barbaada malee humaan barbaadu jettee dhuftee wali fuudhanii yeroo booda immoo fuudhaaf heeruma isaanii kana seera qabeessaa godhatan walii mallatteessanii jechuudha. Haaluma kanaan osoo jiranii firaashittiima sanarra jette firaashittiima sanarra buna dhugnaa nyaatas nyaannaa firaashittiima haphii jette ndaam jallishii faa jiidhaadhayyuu jettee naasuftudha. Jiidhaadhayyuu jettee booda namni kuni hojii konistirakshinii kana hojjeta jettee maal jettee iddoo ta'etti hojii wayii dorgomee argate achi hojjechuu jalqabee fooyya'uutti kaane jettee jireenyi sirrii manuu qajeeluu jalqabee jettee isaanis haaluma kanaan walii mallatteessanii jireenya isaaniitti fufanii achi booda osoo akkana jedhuti karaa kwaataris hojii argatee deeme. Booda sin fudhadha jedheeran waan ta'eef gidduuttis dhufeeraa jette. Maatii isaanii keessa namni miidhamnaan dhufeetu achuma anaaf illee viizaa naa hojjetee wajjiniinis deemnee jette. Achumaan bakka achi jiraachuu jalqabanii waggaa tokko achi jiraatan. Osoo achi hin gahin asitti ulfa taatee turte. Ulfi suni ji'a 3 ta'ee hin milkoofne ulfi jechuudha. Achis deemtee umaayyuu hin qabanne jechuudha. Maatiin isaa maal jedhu qoygaasa boodan sinitti himaa. Achinnaa jiranii birrii sirriitti argata waan ta'eef hojii bareedaadhaan deeme waan ta'eef mana bituu qabnaa jetteen waggaa tokko ta'anii mana eenyuun binna reennaan isheen
maqaa obboloota kootiin jette. Inni obboloota koo jedhe. Achumaan maqaa obboleettii isaatiin mana bitan. Maqaa obboleettii isaatiin mana kondominiyeemii abbaa ciisicha lama bitan. Ishii ituma haala kanaan jiraniiti isa faana baay'ee wallolti isheen. Hin wallolti jecha badaanaan jedha faayettee baay'ee na loleettee baay'ee bakka jecha namaa hin jedhamne jedheentu na lolaa itti sababni isaa umuriidhaan isheen isa hin caalti. Hammam jennan aga waggaa 5 wayii jette. Umuriidhaan hin caalti. Kanaan illee baay'ee lolaa jechuudha. Kana lammata immoo hin deenye yaa xiqqoo ulfaanaa biyyattis xiqqoo jiraataniiru adeemsuma keessaati waa godhattaa yookaan marfee yookaan waan akkasii yookaan umurii kee maaliidha kanaaf dahuu diddee waan akkasii jedha. Warris karaatti darbanii isheenii maalii keetii sii taati malee niitii siin taatu guddoodhaa siin maxxantu siin madaaltu nama guddaa fuutee maal jedhanii irrii jedhuga. Obbolaan kun immoo kakuu obbolaan kun immoo balaamatti busuga. Obbolaan jechuudha. Baay'ee tokko balaatti kaachisu. Achi maal godhu inni maayidha baay'ee walloluu malee dinnaan addaan baanaa jedhe. Waa si godhuu koorra waa ta'uu keerra addaan baanaa jedhanii kwaatararraa wal qabatanii gara Itoophiyaa dhufan. Maaliif addaan ba'uudha? Asitti bakka waraqaa mana murtii gashanii addaan ba'uudhaanii isheen amma biyyatti galee achumaan addaan baana waan jedhame meeshaa ishii sa'achi sana kaargoo 6 godheetti. Kaargoo 6 godheetti waan jahaatsan beekuudhaanii barmeelii jaargitee maal jaatee beeku 6 ergeette eenyuun ergama maqa obboleettii isaatti ergama. Achi xaqallalatanii ufanii asitti gashatanii waan hundumaa qabeenya jiru barreessanii mana murtiitti galchanii booda achi gaa'elli isaanii jigee inni as qabeenyatti na as deebi'anii dura tochiin gahiini obboleettii maayettee manatti galaa jettee yeroo dhufte jechuudha. Mana maalii qabdaa jetteen obboleettiin isaa jechuudha. Kwaatariin dhufne jirre isheen obboleettii isaatiin akka bitame hundumaa waraqaa qabu maal qabu garuu maqaa ishiitiin bitame maal qabdaa jetteen maal qabduu jetteen lakkaasaan walii galaniif obbolaan lamaan jechuudha. Eenyu jaarsi ishii fi obboleettii walii galaniif maal qabduu jetteen mana qabduu isin mana qabdu moo mana maalii jettee jim hin kaadde. Achi mana murtiitti erga diiganii booda gaa'ela jaarsoliidhaan taa'anii meeshaa jettee kaargoo ani erge keessaa kaargoo 6 erge keessaa isa 5ffaa keessaa hiikaniitu meeshaa muraasa 2 qofa naa kennanii jette. Inni kaanoo innaan obboleettiitu qabatee ishee biratti hafee jette. Argitanii meeshaanis hafee. Achi immoo waa'ee manaa immoo jaarsummaa keessatti isheen akkamitti akkas ta'a akkamitti hin qabdu jedhamaa kun dafqa koomiti maal jennaan amma gurguramee walakkaasaa nan kennaafi jedhee waraqata barreessee ofiisaa waraqata barreessee naa kennee jette. Waraqatuma kennaaf achi maallaqnis jira. Maallaqa isaan fidanii dhufanis jira. Maallaqa naa kennii waanuma ittiin as keessa socho'ullee magaala keessa socho'ullee jennaan obboleettii koo gaafadhuu jedhe. Ishee gaafannaan gara birrii Itoophiyaa 200 minaaminii wayitii kan naa kennitee jette birrii sana keessaa jechuudha. Achi maaltu ta'are inni hin deeme. Isheen immoo waraqaan barreesse irratti mallatteesse jaarsolii keessatti kenneef sana fudhattee firdi beetii deemte. Inni hin jiru. Amma waggaa meeqa ta'e jette. Amma baay'ee rakkadhee jette garmalee. Mucaashii sanas maatii ishii biraa fudhattee of biratti qabdi. Yaa mucaashii akka qabdu beekanu durayyuu mucaa itti himteetti akka mucaa qabdu nos kenne. Garuu amma jechuudha waa'ee mana sanaa durumayyuu wakilinnaadhaan haa bitamuu jedhanii waraqata erganiitu wakilinnaadhaan hin bitamne garuu isheen maqaa ishiitiin bitte. Maqaa ishiitiin bitte.
mana ishiis hin arganne waggaa meeqatti amma itoo achuma eegduu xabaqaadhaan jechuudha. Innillee asin taa'uu jedhee an hojiin qabadhe xabaqaa dhaabbatee deeme. Nama isaa falmuu bakka bu'ee jechuudha. Obboleettiin kun amma akkanumatti qoccettee teessika. Innaa baay'ee nama dhibu garuu yeroo tokko namni sun jechuudha. Erga ta'ee fi fuudhee erga wal fuudhanii ga'eema maatiin keessa seenanii hojjetan ajaa'iba. Silaa immoo durayyuu kan walitti fide immoo obboleettii ishee tokkodha. Kan amma immoo ibidda qabsiisu immoo obboleettii ishee tokkodha warra kaan faana. Amma addaanis baasanii manallee akka dhowwachuuti akka isheen irraan hirmaanne innillee kunoo kwaataritti deebi'ee salleen argitu. Bakka amma maaliif ufte seetanii mana sana naafaa hiruu seera qabeessaan dhufeeyyuu miidiyaa irratti himatte mana murtiitti himatteetti. Innaa maatiin yeroo baay'ee jechuudha gaa'ila keessa yeroo isaan seenanii gaa'illi sun hin barakatu. Barakaa dhaba bakka. Isheenii dura amantaan keenyas tokko miti jette. Ana amantaa koo baakii godheenii safaana ta'ee isa faana tokko ta'ee erga safaana tokko taate immoo gara amantaa ishee duraatti deebitee natti fakkaata. Kunillee isaanii hin taane argitanii namoonni baay'ee nama akkasi amantaa dhiisaniifa amantaa isaanii dhiisaniifa dhiira faana bahu. Dhiirri sun immoo milkaa'u. Isheen amma amantaa koo dhiiseenii dura amantaa masaa fudhadhee safaana duukaa bu'aa ture. Booda garuu naa jaarsa ishii ta'ee mirkaneeffattu bakka itti isheenis gara amantaa ishiitti deebite. Achi kunillee lola kan biraati. Dahuun dhiisuun lola kan biraati. Umuriidhaan waggaa 5 caaluun lola kan biraati. Kanaan walitti makamee jaarsa sana obboloonni maatiinsa sammuusaa godhanii guutanii akka inni xallaqu godhanii jechuudha. Hin eegsisan. Innaa baay'ee nama dhibaansiniin jedha. Gaa'ila keessatti garuu maatiin dhugaa dubbachuudhaaf akkanatti maatiin marqoo sobaatanii gaariidha. Dura jarri lama wal ilaallatanii walii galanii erga wal fuudhanii hamma kana deemanii asitti lafaa ka'anii firaashii maalii tokkorra teenyee dhugnee hammam taanee achi rakkannee as jiraannee achi kaanee kwaatariin deemnee amma babal'atee amma waa argame qabeenyi gaafa argamu amma akkasitti addaan bahanii jechuudha. Baay'ee nama dhiba.